Sheekaa Roobee kaleessa na arrabsaa ture. Garuu immoo deebii isaaf ta'uu deebisuu fi dirqamame. Osoo namoota biraa ta'anii hin deebisuuf ture. Garuu immoo namni sheekaa tokko namni sheeka jedhamee waamamu tokko nama akka kiyyaa gaafa arrabsu gaafa jecha hin taane jedhuuni dirqama deebii deebisuuf hin qabu. Namoota biraa osoo wallaaltota biraa osoo namoota diin hin baranne ta'anii osoo warroota waa'ee diin irraa waa quba hin qabne ta'anii deebisuuf illee hin fedhu jechuudha. Because waayyuu hin beekanii waan ta'eef. Inni garuu erga nama ustaaza ta'ee erga nama sheekaa ta'ee wanna kana dubbachuun isarratti isaaf ni mala. Gatii isaa anaan wal qixxeessuun gatii isaa gatii inni gatii ustaazummaa qaba. Ani garuu gatii waa takka illee hin qabu. Gatii ustaazummaa san dhiisee anaan wal qixxeessee ana arrabsuun isaaf ni tola. Isarraa ni bareeda wanni akkanaa kun. Bar akka wallaalummaa kiyyaatti diiniin keenya ka barsiisu waan keerii babal'isaa ja'a malee waan sharrii babal'isaa hin je'u. Okay, inni har'a duriyyeedha jedheetu na arrabse. Ani duriyyee ta'uu hin danda'a, ta'uu dhiisuu hin danda'a. Kan beeku anaa fi Rabbi qofa. Isiniif galee malee sheekaan roobee beekuu hin danda'u. Wallaahi jedhee kakata dammoo. Wallaahi jedhee kakata. Kakuuni akkin baradhetti namni wallaahi jedhee kakatee yoo waan dhugaa irratti hin taane ta'e sooma guyyaa sadiitu itti fudhatamaa jechuu guyyaa sadi soomanuu qaba. Garuu ani duriyyee ta'uu kan koo immoo inni wallaahi jedhee kakataa jechuudha. Yeroo hedduu niin argaan ishee kan roobee ni kakata sirritti. Haa ta'u malee namni ustaaza jedhamu tokko gaafa akkanatti gadi ba'ee nama tokko arrabsu gaafa gadi ba'ee akkasitti waan hin taane je'u wallaahi ani sheekaa roobee sheekaa roobee bicha miti ustaazota hundayyuu sheekota hundayyuu ani niin kabaja. Kabajaa isaaniif malu niin qabaaf niin kabajaa. Garuu immoo waan hin taane akkanatti gaafa dhufanii waan hin taane naan ja'ani amma sheekaa roobee kanaaf wallaa laazim deebii dhabeefi miti akka inni na arrabse kanatti isa arrabsuu hin wallaalu baran anillee afaan qaba anillee waan inni naan jedhe dachaa san isaan jechuu hin danda'a garuu akkas miti. Inni gatii isaa wallaalee na arrabsullee ani gatii isaa wallaalu jechuudha. Inni nama ustaazati. Ustaazumarraanis kan hafe inni ilma dhiiraati. Ilma dhiiraatiin immoo ani waan badaa jechuu narraa hin tolu. Nama ustaaza tokkootiin ani afaan kiyyaan baasee waan badaa jechuu anarraa hin tolu. Niin saalfadha. Wallaa laazim namni naa miidhu malee namni waan jechaan naa jechaanis ta'e gochaanis ta'e namni waa naan jedhu malee ani nama waa jechuu isayyuu ilma dhiiraatiin isayyuu nama ustaazaatiin waa jechuun hedduu takka na ulfaata jechuudha. Garuu ani nama tokko tokkorraa waan hin eegne tokko ni argita. Nama tokko tokkorraa waan ati namni kun akkana ni godha akkas ni ta'a waan hin